addaa jiru kan miidiyaa guddaan keenya kuni ittiin fufuutu irra jiraata kan jedhu keessattuu yeroo marfama keessa jirrutti marfama miidiyaa keessa jirra. Warri daangaa keenya gara bahaatinis gara kaabaatinis dhiibaa jiran warri bifa adda addaatiin Oromoon akka Oromiyaa irra jiraatu hin barbaanne Oromoo fi Oromiyaa kan jedhu dhaga'uu warri hin barbaanne miidiyaadhaan akka maleetti humna baasaniiru. Hirreen isaanii cimeera. Guyyaa guyyaadhaan miidiyaa oomishaa deemu. Kanaafi Oromoo miliyoona 60, 50, 70 jennu kanatti miidiyaa tokko dhiisiti miidiyaan 10 isaan ga'u. Kanaafi miidiyaa guddatee as ga'es guddisaa jalaayis kan biraa guddifachaa miidiyoota baay'ina keenya wajjin nu madaalu oomishachuutu nurra jiraata. Isa jiru guddifachaa yoo rakkinni jiraate immoo wal gorfachaa absoluutidhaan jennu nuti rakkinni hin jiru yookiin OMN waan perfectidha waan hundumaan hin jennu. Dadhabina hin qabna. Cimina hin qabna. Cimina keenya sana nu cimsaa koottati. Cimina dadhabina keenya immoo laafina keenya nu qeeqaa nu gorsaa keessatti hirmaadhaa yaada nu kenna. Inni boruun guddaan akkuma mata irratti argitanitti ibsa marii hawaasatii fi tumsa OMN. Kanaaf dursa kan kenninu marii hawaasaa ta'uu akka hubachiisuun barbaada. Eliyaas asumaan carraa dhunkaatti fayyadamee Eliyaas lammatatti deebi'atee hin beeku sagaleen kiyya qulqullina akka qabu hin beeku. Yeroo ammaa kanatti hawaasni keenya Norway sagalee isaanii gadi qabatanii online koree cimaa dhaabbatanii kan hawaasa Norway iddoo adda addaa jiru akka biyyaatti online fundraising godhaa jiru. Asumaan hawaasa keenya Norway kan takka adda OMN dhaabbate harka jalaa fudhatee hin beekne bara baraan kan deeggaraa jiru. Asumaan isaaniinis galatoomaa jechuun barbaada. Kanumaan jedha Eliyaas. Tole galatoomaa ulfaadhaa kabajamoo mee xumurratti ergaa xumuraa yoo qabattan isinittiin deebi'a. Mee fayyinee gara keessittiin dhufa. Mee ergaa xumuraa boru waan ta'uu qabu waan hawaasni keenya gochuu qabu waan jettu yoo jiraate. Thank you, Elias. Ani wallahi hawaasa kennaawwan biraas waan jedhu hin qabu. Minisootaan takkaan nun qaanfachiifne, nun saalfachiifne, qophii adda addaa asirratti nama yaamna. Wallahi ana akka nama tokkooti koree hedduu keessatti qooda irraa fudhadhaa. Eventii adda addaa hedduu argaa. Takkumaayyuu minisootaa wallahi saalfatanii nu biraa galanii hin beenne. Always namni maalii fi isteenni adda addaa illee nu ilaalanii mee minisootaa akkam turtee mee minisootaa hagam bahee akka example jechuun fakkeenya bakka nama bakka maraati akkuma dajeen jedhee Finfinnee irra aaneetiin nu'u guddinni kennaa jechuu akkuma baay'inaan qabnuuni wal jaalalaa wal kabajaa wal bira dhaabatuu qabna. Kanaafuyyuu borus nurraa hin hafinaa OMN irraa hin hafinaa koottaa bira dhaabadhaa. Dubbiin maallaqa qofa kennuu miti akkuma dajeen jedhee kanatti asitti argamtanii gaafii qaafattan gaafattanii wal jabeessu wal bira dhaabatuun gurmuu waliin ta'uun sunuyyuu waan guddaadha. Oromootoo warri naannoo Minisootaa jirtanii fi warri Minisootaa keessa jirtanillee hadaraa boru asii hola arginu Oromoo community isiniin jedha bakkee isaallee Oromoo community 465 North McEwen Street Simple Minnesotaadha. 55103 adreesii asirra isinii maxxansinaa bakka adda addaa irratti illee sheerii godhu jirra. Warreen adreesan argannellee nu bilbilaa irraa kaasnaa boru hola arginu isiniin jedha. Ulfaadhaa galatoomaa hedduu isin jaalladha Oromoo tiyya bakka jirtanitti kabajamaa. Tole galatoomii ulfaadhuu adda fayyine. Mee adde Tigist gara keetittiin dhufa. Mee qophii boruu irratti gaa koree keessa adda durummaadhaan durarraa gammaatti koree keessa nama jirudha. Mee maaltu godhamuu qaba guyyaa boruu kana hawaasa keenyaaf maal dhaamta ergaa xumuraa waan qabdu mee dabarfadhu. Fayyaa ta'e Eliyaas Dajanee ibsa bal'aaf baay'ee galatoomii dhugaa waan baay'ee nu yaadachiiste. Barbaachisummaa miidiyaa kana waan wal gaafachiisu deebisanillee waan himatanii miti. Miidiyaan kun bu'aa Oromoof qabsoo Oromoof waan inni fide ifa galaadha. Namni hundatu beekaa deddeebee haasa'uun nan barbaachisu. Garuu hawaasni naannoo kana jiru naannoo Minisootaa dirqama dachaa qaba akka kootitti. Dirqamni kun tokko akka Oromootti wanta kana tinnisu lammaffaa immoo akka ilma ofii guddisuutti itti siqeenyaan kan jaarmaya kana kan qabu dhaabni hawaasni naannoo kana jiru waan ta'eef dirqama
hawaasa gara biraarra dirqama lama qaba jechuudha. Kanaaf ilma ofii guddisuun dirqama akka ta'etti bor dhuftanii maal gochuu qabna maal haa goonu akkam gooname lakkoofsaan amma 40,000 jechuun yeroo baay'een fedhu wanta kana maaliifi nama muraasaadha wanti kan dhaabaas kan OMNs kan hundumaa nama muraasaadha wanti kun deddeebi'ee kan uummanni kun kan participate godhu. Kanaaf garuu baay'ina keenya keessatti amma akka janiin jedhee nama 3,000 yoo argame addunyaa kanarratti birrii 10 jetti kan namaaf kennu wanti kun darara hundumatu hin jiru jechuudha. Yeroo hundumaa nama deddeebisnee dadhabeera jaarmiyaan kun jedhanii himuunu baay'ee nama saalfachisa. Baay'ina keenya irratti hundoofne yeroo ilaalle jechuudha. Kanaaf waan gochuu qabnu nuyi akka baay'ina keenyaatti magaalaa kana keessatti nama 1,000 yoo baasne ka hafee addunyaa gara biraatti haa qoqqoodan. Kanaaf wanta bardanii nurra jiru bardanii ijoollee kanarra jiru namni baay'ee rakkata namni jaarmiyaa kana wajjin hojjetu. Nuyi akka koreetti yeroo dhageenyullee akkama akka rakkannu anatu beeka. Garuu ijoolleen immoo as keessatti siqeenyaan hojjettu kana yeroo hundumaa yeroo jaarmiyaan kun dadhabee jedhanii namoonni ija nama ilaaluun waan salphaa miti. Kanaaf jecha hawaasni keenya ilma keessan ofii asitti dhalate kun kunuunfamuu qaba waan qabnuun dhufnee boritti dirmachuun dirqama. Kanaaf borii qophii keenya irratti hin haafinaa hunda keessan koottaa yeroo dhuftan immoo miseensummaa keessan hunda keenya miseensummaa keenya birrii 10 caalaallee nu kenninaa dhugaa rabbi miseensummaa keenya kabaatii garuu lakkoofsa guddaadhaanii goonee ijaaramnee jaarmiyaa kanatti inni sun dirqama natti fakkaata. OMN barbaachisummaasaa miidiyaan Oromoo barbaachisummaasaa falammiin qabu. Nu lakkoofsa guddaan osoo jirru jaarmiyaa tokkicha kana kunuunsuu dadhabuu keenya nuuf baay'ee akka salphinaatti hin ilaalaanii garuu dhugaa baay'ee na gaddisiisa haasa'ullee baay'ee nama rakkisa. Ta'us gaa bor akka hawaasa keenya kan qaanessine nan beeka akka fayyineen jetteetti yeroo hundumaa bakka kanatti nuyi waan jalqabne nu duduba namni ilaala. Kanaaf kun warra Noorweellee ammana itti jalqabanii jiranii jedhanii garuu nun dursanii for sure. Kanaaf borii hunda keessan kottaa Oromoo community wal arginaa waan daddeessan wajjin kottaa hiriyoota keessanitti himaa firoota keessanitti himaa warra dhufuun dandeenyellee kunoo website irra ni jira isinii qonnaa akkamitti akka maallaqa galchitanii jechuudha bakka isin jirtanitti bakka jirtanitti nu gargaaruu dandeessu ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha Eeliyaas Dajanii. Tole galatoomii fiizee ulfaadhu mee obbo Dajanee wanni hafee itti dabala jettu yoo jiraate itti dabaliitii qophii keenyaa goolabnu. Dajanee neetworkii si qaqqabaa jira. Amma dhaga'ama? Yaa hin dhaga'amne. Yaa sagalee rakkina intarneetii karaarran jira gaa Minisootaan sirriitti sila intarneetii qopheessitanii eeguuf sinirra ture. Amma ijji Oromoo baay'een yeroo hundumaa akkuma jedhee Minisoota irra jirti. Deeggartoonni OMN keessumaa warri biyya nuti warri biyya alaa jirru karaa adda addaatiin unverified haa ta'ullee adiisu malee wanti tokko qulqullummaan isaa haa eeggachuu haa dhabu malee warra yuutuubarii warra daldalaturraayis kara ta'eenis wayin dhageenya jechuudha. Garuu miidiyaan tokko odeeffannoo qulqulluu yoo ta'e verified yoo ta'e bu'aa qaba. Warra biyya keessaa isa OMN irraa dhagahu sana barbaadu. Kanaaf warri keessattuu warri biyya keessaa warri ollaa biyya Oromiyaa kan akka Jibuutii keessa warri jiran Yaman keessa biyya Arabaa keessa kan akka Saudii keessa Sudaan biyya ollaa waan Oromiyaa keessa jiruu fi waan isaan bira jiru sana waan dhageessifnuuf jireenyi miidiyaa kana isaaniif akka lubbuu isaaniitti ilaalu. Qilleensa amma biyya yeroo jirru ijaaf gurra nuti jennaan lakki sana bira darbee qilleensa oksijii warri biyya alaa jirru immoo kana hubachuudhaaf namni qaamni isaa biyya hin jirre hin jiru. Qeensa
dhaqeen iddoonni jiraatu sana dhiibban irratti hin uumamne hin jiru. Waan biyya isaa keessa jiru waan obbolaansa abbaansa keessa itti dhalate kanas keessa jiru dhaggeeffachuudhaaf oduu qulqulluu amanama argachuudhaaf OMN deeggaruun baay'ee barbaachisaadha. Wanti isin OMN hojjetu immoo mootummoota biyya ollaa irratti illee dhiibbaa qaba. Warri amma sababa Dirree Dhawaa sababa karaa adda addaa daangaan Oromoo yeroo tuqamu yeroo nuti dubbannu mootummaaleen naannoo sana jiranii daayirektis haa ta'u indaayirekt xalayaa nutti barreessu. Maaliif OMN akkas jedhee kan jedhudha. Maaliif sagaleen OMN sagalee Oromooti jedhanii waa yaadaniif. Kanaaf Oromoo of hin tuffannu, of tuffachuun nurra hin jiraatu. Gadi baanee miidiyaa guddaa qabnu, instituushinii guddaa qabnu kan yeroo dheeraa mana ture, kan ammoo jajjabina keessattuu gaazexeessitoota keenya, hojjettoota keenya boordii asumaan galateeffachuu barbaada. Gaazexeessitoonni keenya of kennanii yeroo isaanis kennanii maatii isaanis lubbuu isaanis dabarsaniiti kan miidiyaa kana oofaa jiranii. Isaan nu warra alaa jiru caalaa Afrikaa ta'anii lubbuu isaanii kennanii maatii isaanii dabarsanii warra isinii kennan gaazexeessitoonni keenya sabboonummaa eegdee warri Minisoota boru koottatti haa mari'annu. Inni guddaan isin barbaannuuf maallaqa qofaaf miti, maallaqaaf miti. Mariidhaa of koottaa haa mari'annu jedha galatoomee Eeliyaas. Tole galatoomii ulfaadhoo Bodajee. Hundi keessaniyyuu kan dhuftanis nu mari'achiistan ibsa nuuf kennitan galatoomaa ulfaadhaa isin jecha. Egaa mee anis akka Eeliyaasitti dhaamsan qaba. Egaa hawaasni keenya Minisootaa boruu qophii kanarra akka hin hafneen isin jechuun barbaada. Ala teessanii komachuu miti OMN akkasii akkana akkasii osoo hin ta'initti itti dhuftanii itti dhiyaattanii waan inni ta'e isa kalee OMN kakkaeetiin qeeqoo osoo hin ta'initti har'a hoo maal keessa daayirektara OMN irraa dhaga'uuf akkasuma immoo boordii irraa dhaga'uuf boru yoo dhuftanii qophii kanarratti hirmaatanidha jechuudha. Ala taa'anii akkas jechuun suni bu'aa hin qabu. Kun ilma keessanii OMN jechuun jechuudha. OMN immoo xiyyeeffannoon isaa diina irratti malee Oromoo irratti miti. Ilmi abbaa fi haadha obboleessaa fi obboleettii irratti hin xiyyeeffatu. Xiyyeeffannoon OMN diina irratti malee Oromoo irratti miti. Oromoon hundi isaa kana beekee OMNidhaaf tumsa kamiyyuu gochuu qabdan isin jechuu yaadda. Egaa daawwattoota keenyaa iddoo hunda keessanii kan nu daawwachaa turtan hundi keessanii galatoomaa ulfaadhaa. Ani kan hangama isin wajjin ture Eeliyaas Haamid jedhama. Ulfaadhaa galatoomaa. Guyyaa galatoomaa. Galatoomaa Eeliyaas. Hojii gaarii. Galatoomaa. Tole ulfaadhaa hundi keessaniyyuu. Egaa daawwattoota keenya qophiin keenya xumurame. Mata sabakenya kapsodan ol